Gooftaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u guyyaa irraa mishiinarii yaada isaan mishiinarii tameen mishiinarii bulchaan Finfinnee irraa ba'anii bagana gaangaltee kennaa ajaa'ibaa kanaa kennaa namatti tolu kana Finfinnee irraa ba'anii mishiinarii tameen mishiinarii yaada isaan mishiinarii bulchaan bagana gaangaltan jedhanii suuraa yaadannoo hojii keenya keessaa baay'ee nutti tolee ture suuraa daraarootti ka'ee ture uummata boodii gidduutti jechuudha deeggarsa uffannaa goonee wangeelli lallabnee bakka kanatti lubbu baay'ee fayye gaafa kana isaan hin beekan garuu suuraan kun seenaa guddaa qaba guyyaa irraa kennaa kana nu simatanii jiru yaadannoo guddaadha suuraa kanarra maal nu badha hojiin kun xiqqoodha ganaa kan kana caalu baay'ee to'afa itti jabaadha jechuudhaani dhugaa dubbachuudhaaf suuraa hojii keenya deebisanii nutti fidanii jiru ammas bakka sana nu yaadachiisaa jiru jechuudha isaan hin beekanii garuu bakka sanatti hojii guddaa tafee jira kanaaf bakka sanatti akka nu deebinuuf har'as dhufanii kennaadhaan nu yaadachiisanii jiru kennaan akkas ta'uu qaba kennaa hojii nama yaadachiisu malee kennaa hojii nama raanfachiisu ta'uu qabu waaqayyo bara baraan isaan eebbisu akkasumas immoo guyyaa irraa kana labsii wangeelaa isaanuma waliin magaalaa keenya kana keessatti hin qabnu magaalaa Bishooftuu irratti waliin immoo wangeela labsina ganaas immoo hojii wangeelaa biyyoota garaa garaa irratti waliin hojjennaa nuyi ammayyuu tiimii tokko qaama tokko waaqayyo isinaa eebbisu kennaa keessan kanaaf gooftaan gatii keessan guddaa taasisu jechuun barbaada eebbifama ayyaanni isiniif haa baay'atu.